Rabbiin garboottan qaba, abshir. Zamana kamuu hin dhabaman isaan ka diinii Rabbiitiif agartee qabsoo godhan, ka diinii Rabbiiti irratti gartee rakisaa fi qaalii kafalan, ilmaan ofiitti kafalanii, dhiiga ofiitti kafalanii, qabeenya ofiitti kafalanii, diiniin Rabbi callaan haa jiraatu, ani isaa jecha dhabamullee warra jedhan Rabbiin dhabuu beeki jedhe. Xumurri irraa boodaa jama'aan sun, guruuppiin irraa boodaa haga dhaqqabdee Dajjaaliin loltutti hin hafani jedhe gartee. Subhaanallah. Dajjaalii ana Rabbi jedhu sun ana rabbukumul a'laa jechuuf jiraata bar gana. Subhaanallah. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa irraallee insha Allah guyyaa khayrii, guyyaa barakaa, guyyaa gartee nagaa, guyyaa gartee hojii Rabbii wajji hojjannu, hojii gartanii maleekaan gammaddee, mu'minni gammadee, saalihoonni gammadanii, gaggaariin namaa sitti gammadee, hamaan namaalleen gara kee deebi'ee siin qajeelee imaama taatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin akkas nu haa laaffisu insha Allah. Guyyaan har'aa maal nun jedha? Zamanni kamuu nama ofii qabaa jedha. Ayyu rajuli fi ayyi zamanin anta? Nama akkamiiti ati? Zamana akkamii keessa ka jirtu? Zamanni cuftinuu nama ofii qaba. Zamanni sahaabaa Rasuula alayhi salaam sahaabaa qaba jechu. Zamanni Rasuulli, nabiyyoonni ergamaa turan, zamana gartanii rasuulota ergamaa turan, nabiyyoota ergamaa turan san qabaa jedha. Zamanni ati keessa jirtu eenyu qaba? Zamanni Abu Bakrii fi Umar, zamanni gartanii sahaabotaaf taabi'oota, atbaa'u taabi'iina, zamana isaanii qaba. Dhiirri keessa waa hojjette taarika ajaa'ibaa barreessite jira. Ati zamana kana keessa maal barreessuu jirta? Zamana kana keessa maal godhuu jirta? Si gaafata jechuu zamanni kun. Li'anna Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ardiin ati irra jiraattu kun shaahida si baati hin jenne? Idaa zulzilatil ardu zilzaalahaa وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Rabbiin guddaan agartee akkas jedhe. Guyyaa ardiin waan ati irra teessee hojjatte odeessitu, mee guyyaa sana ati akkam ta'uu jiraatta jechaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nuu himuu jira jechuu. ثم إن كل عصر من العصور من بعدهم لا يخلو من وجود طائفة. Jama'aa gartanii zamanoota adda addaa kana keessa argamtu Rabbiin jama'aa tokko keessaa hin dhabu jedha. Mee laala gartee qooda bareedduu tana. Wallaahi na gammachiisa hadiisni kun. Zamana kamuu xaa'ifaa jira, jama'aan jechuu guruuppiin tokko, murna tokko jira. Ummata tokko jira zamana kam keessayyuu. Ummanni sun ummata akkami laata? Ummata gartanii ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnaa rasuulaa keessatti qudwatan hasanaa qabdu, sunnaa rasuulaa keessatti hidhannoo gaarii qabdu, ummata akkanaa kana jira jechaadha gartanii nuu himan jechuu rasuulli keenya alayhi salaam. Gammachuu ajaa'ibaati kuni. Akka gartanii ati qissaa sahaabaa yoo sitti himan, qissaa ta'abiyyootaa yoo sitti himan, seenaa babbareedduu isaan dabarsan yoo sitti himan, ah, maalin ta'agaa osoon zamana isaanii jiraadhe silaa waan hin godhu nin beekaa jedha. Abshir abbaa kiyya, ammallee taanaan, ammallee taanaan qoonni Rabbiin guddaan sii qopheesse ajaa'iba rasuulli si gammachiisaniin kana mee laali. Maal jedhan? Laa tazaalu xaa'ifatun min ummatii, ummata kiyyarraa hin dhabamtu zamana tokkorraa zamana tokkollee. Maal ka godhan? Yuqaatiluuna ala alhaqqi, haqa irratti ka gartanii yaa'anii qabsoo godhan hin dhabamanii jedha Rabbi rasuulli keenya alayhi salaam. Zaahiriina, haqaan mul'atanii, yaani ol'aantummaadhaan beekamanii jedha gartee. Zaahiriina jechuun alaa man naawa'ahum, nama isaan faallesse, nama isaanitti gufuu ta'e haala injifatoo ta'aniin zamana kamuu ni jirti dhiirti Rabbi jedha gartee rasuulli Rabbi alayhi salaam, hattaa yuqaatila aakhiruhumul masiiha dajjaal. Allahu akbar! Haga gartanii xumurri ummata kana, maayyiin ummata kanaa jechu, haga gartanii haftoon isaanii ka hafte aakhiru zamaana irra keessa jirtu irrallee ni jirti, haga isiin dajjaaliin waraantutti jedha rasuul Rabbi alayhi salaam. Argite, yaani zamana kamuu ummata gartee Rabbiin filee diinii isaatiif amaanaa diinii irra kaa'etu jira. Yaa Rabbi, anaaf sihi, anaaf sihii dhaggeeffatu kana Rabbi silaa godhe hoo, ummata keenya warra gartee miidiyaa irratti as bahee waa quban qabne kanatti nuu dammaqse hoo Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Ummata gartee rasuuli Rabbii waggaa 1441 dura Rabbiin garboottan qaba, abshir. Zamana kamuu hin dhabaman isaan ka diinii Rabbiitiif agartee qabsoo godhan, ka diinii Rabbiiti irratti gartee rakisaa fi qaalii kafalan, ilmaan ofiitti kafalanii, dhiiga ofiitti kafalanii, qabeenya ofiitti kafalanii, diiniin Rabbi callaan haa jiraatu, ani isaa jecha dhabamullee warra jedhan Rabbiin dhabuu beeki jedhe. Haga qaal macarrashaan isaanii xumurri irraa boodaa jama'aan sun guruuppiin irraa boodaa haga dhaqqabdee dajjaaliin loltutti hin hafanii jedhe gartee subhaanallah. Dajjaalii ana Rabbi jedhu sun ana rabbukumul a'laa jechuuf jiraata bar gana. Subhaanallah. Agartanii ka asliin isaa Yahudaa jechu. Kanaafuu ati ummata kam taatee jiraachuu feeta? Ummatuma hoy hoy jedhee yaa'u kana moo? Ummatuma siyaasaan qalbii isaa gartee xureessite kana taatee salphinni akkasii si qabattee osoo dukkana siyaasaa keessa deemtuu dukkanni qabrii si dhaqqaba moo? Moo dhiira Rabbiin qalbii fi qaama si aqlii si ibsee diinii Rabbiitii fi waan qaalii fi waan agartanii rakasaallee waluma qabdee kafaltu jechu kuni wuddiidha lakkii kana kennuu hin dandahu hin jettu waan diiniin isii isaanii isaan gaafate ni kafalan jechuu gartee haga dajjaal dhufnaan kazzaaba ati jedhanuun jechuu aboo ani Rabbii guddaa miti akkami kazzaaba naan jettan an bar du'aa jireesseetiin fayyaallee ajjeesee rooba samaa'ii roobsee ardiidhaan warqii kan keetiif waan feete baasi jedhee amrii itti kennee ammuma tana sii qoodaa bar jeen argitee namichi mu'minaa jedhan wallaahi dubbiin ati haasoftu kun dajjaalummaa keetii fi kijiba kan kee na addeesseyyuu malee gara Rabbii ati itti na yaamtu sana hin taane jeen jee maaliif akkamitti jennaan sirriitu as jira beeke amma dubbiin ajaa'iba dhufe amma yoo ati kaleessa Rabbii wajji jiraatte yoo ati kaleessa Rabbiif kennitee jiraatte namni mu'mina ta'ee qalbii isaa keessa toohinni jiru cufti yaqra'u alaa wajhihi fuula isaa irratti gartee kaafirun jechuu irratti qara'aa jedhe dajjaal irratti. Amma almunaafiq yoo inni mu'jizaa kanaan dhufe nama gartanii du'aa ajjeese agartanii kunoo gartee ammallee du'aa kaase fayyaa ajjeese samaa'iidhaan roobi jedhee ardiidhaan dhagaa kan keetiif warqii kan kee waan si keessa jiru baasi ummata kiyyaafin qooda jedhee ana rabbukumul a'laa jedhu san warri qalbiin dukkanaa'e argitanii dukkana isaa saniin dukkana qabriitti dabruu jiraatanii jecha rasuulli keenya nuu hime sallallahu alaihi wasallam. Ammaa namichi mu'mina itti jabaatee itti jabaatee agartanii namicha tokko amma gartanii natti jabaatte mu'jizaan si garsiisa akkam jettaa jedhaan jedhan. Shabaabticha tokko jedha rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam. Shabaabticha itti jabaate san amma yoo mu'jizaa tokko si garsiise natti hin amantuu jedhaan ji. Maal na agarsiifta jennaan suma kanan ajjeesee kaasaa jeen amma nama kana duratti. Mee godhi waan ati gootu si argaa jedhaan jedhe. Gadi qabee fuudhee billawaan mataa irraa kutee baqaskee namicha kaan mataa isaatiif isa jidduu bahee mataa kaaniin itti deebi'i namichatti jedhaan jedhe dhaabatee. Mataan kaan kombolaa dhuftee fiigaa dhuftee itti deebite namicha kaanitti. Ol kaasee gartanii dhaabee kunoo si ajjeesee mataa sirraa kutee gartanii jidduu keessan bahee si deebise amma akkam gartaree jedhaan jedhe dajjaal. Jennaan maa zaadanii haadha al-amal illaa dajaajilataka jedhaan. Dajjaalummaa kan kee an kalee qarbiittuu rasuulli Rabbii naa hime san natti ol dabaleeyyuu malee waan biraa tokkoyyuu hin agarre jennaan amma dallanee dajjaal itti utaalee qabee seeyfiidhuma sila qale saniin fuudhee gartanii mormatti gartanii rigaa jedhe. Seeyfiin kaan agartanii duuba haga ulee yoo morma namaarra ciise nama dhukkubsuu hin dhukkubsitu jedhan seeyfiin sun. Muruu dadhabee as garagalee galda'ee akka mara godhee dadhabee achirra salphata jedhan dajjaal macarrashaan isaa. Achirra fashalee ummanni hundi itti koflee ka agartanii salphannee banne bilaashuma itti amannee itti kafarre ka jedhuu fi mu'minni inni azzabaa oole ka gammadu taati jedhan dubbiin gargar bahinsa jechuudha. Ta irraa macarrashaa inni itti salphatu bakka sana jedhan obboleeyyan keenya. Kanaafuu waan kaleessa hojjennetu waan kaleessa facaafnetu arra gartanii firii isaa nyaachuu dandeenya malee arra facaasanii arra muruun hin jirtu. Obboleeyyan keenya akkasitti haa quba qabaannu ati ummata kam taatee jiruu jiraachuu jirta? Ummata diinii Rabbiitii gartanii nasrii godhe moo? Ummata gartanii adhuma haa dabru malee an maaltu naan gahe? Diiniin Rabbi qaba. Ana maaltu lubbuu kiyyaaf ilmaan tiyyarraa na hidhe? Jetteetuma gartanii jiraataa jirta moo? Diinii Rabbiitii fi shari'aa Rabbiitiif of kennitee diinii Rabbii nassaraa jirta? Diiniin Rabbii bar nama ajjeesi hin jenne. Diiniin Rabbii nama zallami hin jenne. Diiniin Rabbii nama arrabsi hin jenne. Diina Rabbii irratti gad dhaabbadhu. Ilmaan kan kee tarbiyaa guddisi. Obboleeyyan kan keetii fi aanaa kan keetii fi ummata keetiif khayrii yaadii khayrii dabarsiif siin jedhe. Harkaan nama tumi hin jenne, arrabaan nama arrabsi hin jenne, hin jirtu kun shari'aa Rabbii keessa. Laakiin nama gartanii maaliif afaanuma kanaan dhugaa dubbatta siin jedhu hoo, nama gartanii maaliif khayrii tana ummatatti himta siin jedhu hoo, bakki ati itti of adda baafattuyyuu bakka tana jechuudha garte duuba. Idan kanaafuu khayriin akkanaa ummata keenya dhaqqabuu qaba. Ati eenyu taatee jiraataa jirta jechuu kana gaafii kana isiniif dhiisa, lubbuu tiyyaaf dhiisa. Abbaan ta'ee jiraataa jiru aniyu of hin sobu yoon of sobe malee naman ta'ee jiraataa jiru Diinii Rabbii kana ta'ee, shari'aa Rabbii lafarra deemu ta'ee, Qur'aana Rabbii ta'eetiin jiraataa jira moo ani gartee namumti kallaqamee fi namumti gartee nyaatee dhugee galee baheefin ta'aa jira ka taatu gartee keessa of laalladhu. ولذلك يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث رواه مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه وأرضاه: لا تزال أمتي، ummanni kiyya gariin hagi tokko hin deemtu، لا تزال طائفة من أمتي، haqa gartanii irra jiran kanarraa hin deeman، يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. Bakka guyyaan qiyaamaa dhufutti ummanni kiyya hagi tokko diinii Rabbii kanaaf ka dhaabbatan ta'urraan hafnee. Kanaafuu Rabbiin keenya maal jedhe? فريق في الجنة وفريق في السعير. Qoonni mirgaa warra jannataati jee. Warri akkanatti jiraate kun, qoorri kanarraa hafe warra ibiddaati. Achi dabree jira. Karaan lama malee sadiin jiru, bitaa mirga jechuu Rabbiin dubbate سبحانه وتعالى. Hadiisa Imaamul Bukaariin baase keessatti waan agartanii Mucaawiyaan رضي الله عنه وأرضاه rasuula Rabbii irraa odeesse keessatti illee maal jedhe? لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله. Ummanni tokko ummata amrii Rabbiitiin dhaabbatan, ka Qur'aana Rabbiitiif shari'aa Rabbii gartanii diriirsanii bal'isanu hin dhabamanu zamana kamuu jedhe. Ka yoo ati dhamaate isaan argitee karaa qajeeltu, ka yoo ati akka wallaalte halaalaaf haraama walii wallaalte, zamanni gartanii ribaadhaan faayidaa jedhanii, farsoodhaan agartanii bisaan qabbanaa jedhanii, waan adda addaa maqaa itti jirjiiranii itti baasan, alaamaa qiyaamaatti jedhani kuni, waan agartanii mujrimummaa tanaani collummaa jedhanii, kijibaan siyaasaa jedhanii, waan adda addaa kan agartanii yoo sii baasanii maqaa adda addaa kan agartee ati irraa dhamaate, dhiira gartanii karaa si garsiiftu jira. Akkam taatee jiraachuu feeta siin jedha diiniin Rabbii guddaa. لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله. Ummata amrii Rabbiitiin dhaabbattu Rabbi lafa keessaan dhabu jedhe gartee rasuul Rabbi. لا يضرهم من خذلهم. Namni ganamaa galgala isaan hidhu, namni ganamaa galgala isaanitti roorrisu tokkollee dhaqqabee isaan irraa waan fuudhu jedha rasuul Rabbi عليه السلام. Inuma nassaraman jara san irratti illee jedhe, dadhabaa fedhan haa ta'ani. ولا من خالفهم. Nama faallaa isaanii deemullee nam tokkollee gartanii isaanii miidhuu hin danda'u jedhe. حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. Isaanii haqa san irratti sabatee ciniinnatee jiru, amriin Rabbi dhuftee jannatatti isaan dabarsiti malee jee rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. فلا يخلو عصر من عصور الأمة المحمدية. Waan gammachuu, bishaaraa gartee badhaasa gurguddoo diiniin keenya nuu kenne keessa الحمد لله waan jedhanu tokko jechuu, haqa irratti, diinii irratti ummanni sunnaa rasuulaa jireessu, ummanni baaxilaa fi gartee haqa gargar baasu, kijibaa fi dhugaa gartee gargar baasu hin dhabamu zamana kamuu. Yoo ati ija imaanaa qabaatte, ija aqlii qabaatte, gargar beekte, atillee karaan baddu إن شاء الله namatti hidhattu ni qabda jechuu. Kanaan agartee Rabbiin سبحانه وتعالى مصاحبة الأخيار, warra gaggaarii Rabbiin jaallate sanatti saahiboomi wanni siin jedhaniif. Qooda 14ffaa irratti أهل الأخلاق الفاضلة, warra gartee haalaaf amala bareedduu qabu. فالمرء مع يعني مولع. Namni banii Aadam kun agartee injifatamaadha yookaan agartanii saamamaadha. بمحاكاة من حوله. Nama ollaa isaa jirutti fakkaatuun dirqama itti ta'a. Yeroo garii yoo balaan buutee lafti hundi gartanii rooba taate, atilleen gartee dirqama rooba keessa deemta jechuu. Dirreen ati keessa deemtu goggoyduun hin jirtu. شديد التأثر بمن يصاحبه. Nama ollaa kan keetii kanatti fakkaattee jiraachuun xabiyaan ilma namaa si harkisaa jedhe. Yoo ati kaleessa of qopheessite, atuu nama itti hidhatan taata malee nama namatti hidhatee deemuun taatu. Mataa taatee namaan deemta malee eegee taatee namatti hin hidhattu jechuu. Yoo kaleessa of qopheessite akkana ta'uu qabda. Yookaanoo bahariin agartee ma'asiyaa si liqimsa. ومجالستهم. Isaanii wajji teessee istoorii dhahuu fi waan riwaayaa addaa odeessuun تكسب المرء yaanii gartanii waan agartanii khayrii gartanii ati silaa qabdu sirraa balleessiti. أما مصاحبة الصالحين, warra gaggaarii wajjin taa'uun ammoo gaggaarii haalaatii fi sodaa Rabbii si dhaalchifti. والاستنكاف عنهم. Lakki, warra kanaa kanaa wajjin hin jirru jettee mo'at. Kani kuni wahaabiidha, kuni maaliidha, kuni salafiidha, kuni maaliidha, sunniidha jettee yoo irraa kabaqattu taate, تتنكب عن الصراط المستقيم. Karaa Rabbiin guddaan gartee صراط المستقيم jannatatti isin fidu kana jedhe san irraa funyaan hin garagaltee gartee halaakamtaa beekadhu jeen. Kanaaf Rabbiin keenya Quraana keessatti maal jee? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Yaa warri Rabbi sodaattan, yaa warri iimaana qabna jettan, dhugaa dubbadha, warra dhugaa dubbatu wajji dhaabbadha, warra dhugaa hojjetu wajji dhaabbadha je. Eenyu warri sun, yaa Rabbii keenya jennaan, ittuma deebi'ee maal nuun je Rabbiin? وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Garboota Rabbii gaggaariitu jira yoo itti hidhachuu barbaadde jeen. Maqaan isaanii eenyu? Ufumaa moggaasee bar. Ibaadur Rahmaani jedhamani jeen. Gabroota Rabbii qulqulluu sana akkamittiin beekuu danda'are yaa Rabbi jennaan, alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawnaa, warra gartee yoo deemullee adabaa fi akhlaaqaa fi haala amala gaariidhaan deemu jee. Achi lallabanii nama hin arrabsan, kana ijaan hin waraanan, kana arrabaan hin darbatan, kana horii isaan nyaatan, qulqulluu gartanii qad jedhanii warra karaa Rabbii irratti adabaan deeman. Hattaa deemsi miila isaanii adabaa fi agartee haalaaf amala gaarii ta'e irraa mul'ata jeen gartee. وإذا خاطبهم الجاهلون yoo namni daangaa itti dabree isaan arrabsullee je, قالوا سلاما, nagaa bultanii fayyumaa misilaa jedhanii akka nama hin dhageenye bira dabran jeen. Ayata biraa keessan maal jedhe? قالوا لا نبتغي الجاهلين. Warra gartanii daangaa Rabbii dabree fi warra gartanii waan afaan isaa dubbatu hin beekne wajjin nu yeroo hin qabnuu jedhaniin jee garte. Yoom zikrii Rabbii irraa ta'anii ganamaa galgala Rabbi zakkaraa hin jenne, na yaadadhaa isinii yaadadhaa hin jenne. Isaan ibaadaa fi khayriidhaanuu mashguula, yoomsii wajji yeroo balleessuu beekan. Hayaanni isaanii, daqiiqaan isaanii darajaa jannataa dabalachuu barbaadanii yoomsii wajji ta'anii yeroo dhaban. Abbaa kiyya, isaan jannata bituu as dhufan malee bar waan biraati as hin dhufne. Kanaan Rabbi isaan milkeessa jedhe boo. وقال أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه، أبي موسى الأشعري حديث كان كيستي، مثل الجليس الصالح، gaggariin nama gartanii nama gaarii waliin taa'u، والجليس السوء، namni nama badaa wajji taa'u، كمثل صاحب المسك وكثير الحداد وكير الحداد je. Nama gartanii shittoo gurguru, miskii gurguru wajjin akka nama taa'e yookaan immoo akka nama buufaa wanaafoo gartanii buufaa gartee kitaaba buufan, wanni buufan, sibiila buufan sanii wajji taa'eeti je. لا يعدمك من صاحب المسك, agartanii hin dhabdu gartee nama miskii gurgururra yookaan gartanii shittoo si gurguruu yookaan agartanii urgaa isaarraa fudhattee deemu. Amma namicha gartanii wanaafoo sibiila tumu bira huccuun kan kee gubattee, funyaan kan kee gartanii dhukkuba guuree deemu kanan dhabduu beekadhu jeen. Namni mu'minaa bakka itti hidhatu qabaachuu qaba, eenyu wajjin deema jechuu qaba. الطير تقع على أشكالها, shimbirroonuu ka wal fakkaattuu waliin deema. Gadi hin hidhatini, ol hidhadhu jechuu. Yoo kaleessa dogongorte arratti hin dabalin jechuu. Yoo kalee wallaalaa taate arra jaahilummaan hin bulin jechuu. Allahu akbar! Yoo akkanaan kataatu taate hayaanni kan kee hayaata iftuudha jechuu. Hayaata iftuu Rabbi nu haa godhu. Akkamitti hayaanni keenya nu ifuu dandeessi jechuuf mee boqonnaa booda walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.